بيا أورما وكاتيتا أنا مورما أكمي نبسي تراي واتي يوم الدافرا akam jirtu daawwattoota keenya jiruuf jireenya maatiif waatiin hundumtuu naguma kun qophii keenya jiruuf jireenyaa kan torbanitti guyyaa tokko isiniif dhiyaatudha. Qophii keenya jiruuf jireenyaa har'aan waa'ee baqattoota Oromoo fi sablammiilee Itoophiyaa biyya Saawud Arabiyaa irraa akka ba'aniif akeekkachiifamanii irratti xiyyeeffanna. Nu waliin turaa isiniin jenna. Namni tokko addunyaa kana irra jiraachuuf wantoonni murteessoo fi barbaachisoon hedduutu jiru. Isaan keessaa nyaanni, manni jireenyaa, uffanni, teekinooloojii, hariiroon hawaasummaa fi kanneen biroon isaan ijoo akka ta'an eeruun ni danda'ama. Ilmaan namootaaf wantoonni barbaachisoon armaan olii yoo hin guunne namni jireenya gadidoo jiraachuuf dirqama. Maarreegaa nuyis kanumaaf. Qophii keenya jiruuf jireenya har'aan waa'ee rakkoolee hawaas dinagdee baqattoota biyya Saawud Arabiyaa keessumaa immoo ilmaan Oromoo fi sablammiilee biyyattii biroo mudachaatti jiru irratti fuulleffanna waan ta'eef nu hordofaan afeerraa keenya. Yaa jiru biyya ormaa mukaatitaa naam mormaa akkamiin obsee turaayi waaqayyoo muddaa furaa. Ilmaan Oromoo jireenya baqaaf erga saaxilamanii baroonni hedduun lakkoofsaniiru. Ilmaan Oromoo biyya abbaa isaaniirraa jireenya baqaaf saaxilaman kunneen saba bal'aa impaayera Itoophiyaa keessaa akkasumas gaanfa Afrikaatti argaman keessaa saba guddaa fi arjaadha. Sabni kun saba afaan, maalummaa, eenyummaa, aadaa, duudhaa, amantii, daangaa fi qabeenya mataa isaa qabu saba. Sabboonaadha. Sabni Oromoo saba Waaqayyoo Rabbi guddaan waan hedduu qabeenya uumamaa dabalatee kennaa godhee fi badhaase kunneen immoo dhiibbaa siyaasa dhufee darbaa irraa kan ka'e jireenya baqaaf saaxilamuun erga aarsaa kaffaluu eegalanis baroonni akkasuma lakkoofsaniiru. Warreen biyyattii keessatti aangoo irra turanis ta'ee jiran saba guddaa kana jiruuf jireenya isaanii baqaaf saaxiluu qofa osoo hin taane eenyummaa fi maalummaa isaanii balleessuu irratti hojjechuu irratti yommuu isaan callisanii of qusatan hin arginu. Ilaalcha diinummaadhaan warreen sabicha ilaalan jiraachuu fi guddachuun sabicha warreen boqonnaa isaan dhorku duula sabicha miidhuu irratti gaggeessaa akka turanii fi jiranis galmee seenaatu ragaa ba'a. Keessumaa immoo sirna mootummaa amma aangoo irra jiru mootummaa wayyaaneedhaan dhiibbaan sabicha irratti raawwatamaa jiru kana jedhamee kan himamu miti hedduu ulfaataa fi jabaadha. Miidhaa fi sarbaminsa mirga namoomaa hamaan sabicha irratti raawwatamuu bira darbame gochaan ajjeechaa darran jabaachuun immoo lammiileen kunneen jireenya baqaaf akka saaxilaman taasisaa jiraachuus maddeen odeeffannoo keenyaa Oromiyaa irraa nuungaan isiniif gabaasaa turuun keenyas ni yaadatama. Lakkoofsi dargaggoota biyyattii keessatti akka malee baay'atus mootummaa wayyaanee immoo dargaggootaaf carraa hojii uumuu dadhabuun hojii dhabdummaan biyyattii keessatti akka malee babal'achuun immoo dargaggootas ta'e sablammiilee biyyattii jireenya baqaaf saaxilaatti wantoota jiran keessaa qabxii isa ijoodha. Maal kana qofa seenaan isaa bal'aadha.
warren jireenya baqaaf saaxilaman immoo ragaa qabataman waan hedduu nuuf himu. Sababa kana waan ta'eef waan baqattoota Oromoo biyya Saudi Arabiyaa dubbisuun qabannee isiniif dhiyaanne qophii keenya jiruuf jireenya har'aan isiniif dhiyeessina. Noordofaan ammas affeerraa keenya. Dargaggoonis ta'e dargaggeettiin Oromoo mul'inaa fi abjuu isaanii ganamaa dhugoomsachuuf osoo carraaqanii kanneen rasaasa diinaatiin yakkaa fi balleessaa tokko malee ajjeefaman ukkaamsamuudhaan bakka buuteen isaanii hin beekamne hidhamuudhaan rakkinaa fi gidaa mana hidhaa argaatti jiran meeqa akka ta'an manni haalakkaa'u yoo jenne malee kana jennee dubbachuufis ta'e barreessuuf ragaa qabatamaa argachuun hedduu rakkisaadha. Yommutti sarbaminsi mirga namoomaa akka sammaataan kun mootummaa biyyan bulchaa jira jedhuun lammiilee biyyattii irratti gaggeeffamaatti jiru kanatti lammiilee lubbuu isaanii oolchachuuf filannoo kan isaan taasisatan jireenya baqaati. Baqachuu jaallanneef osoo hin taane filannoo biyya keenya keessa jiraachuu dhabneetii jedhu namoonni jireenya baqaa keessa jiraatani. Gammoojjii aduu hamaa qabuu fi galaana bubbee ulfaataa qabu keessa qaxxaamurree dabarree jireenya keenya mo'achuuf biyyoota itti baqanne keessa biyyi Saudi Arabiyaa ishee tokkodha kan jedhan baqattoota kutaalee Saudi Arabiyaa iddoo garagaraa keessa jiraatanidha. Haa ta'u garuu biyya kana keessatti sarbaminsa mirga namoomaa hedduu argaatti osoo jirru guyyaan dhihee akkuma bari'u mootummaan biyya Saudi Arabiyaa biyya isaanii keessaa akka baanuuf erga nu akeekkachiise ji'oonni lama darbaniiru. Guyyaan jedhame kunoo dhumachaatti jiraatus amma gara itti deemnu dhabne yaaddoo jabduu keessa seennee jirraa jedhu. Mootummaan Saudi Arabiyaa ji'oota sadii keessatti akka biyya isaanii irraa baanu kan nu gaafate bitooteessa 29 bara 2017 kun immoo xumuramuuf yeroo ji'a tokko hin caallee qofatu hafe jechuun illee baqattoonni dubbisne kunneen dubbataniiru. Lassee eega nurratti beeti baatii lamaa hafitee baatii sadaffaa seenee jira guyyoon inni hafe guyyoota lakkaa'amutti seenee jira beekta waan labsi nurratti beese inni beeka jetteeti kun egaa daanguma biyya Saudii daangaa biyyattii kabachiisuuf jedhanii wanni labsi akkanaa beef. Murtoon amma. Mootummaa Saudi Arabiyaadhaan darbe kun hedduu na yaaddessee jira kan jedhu immoo baqataa Oromoo magaalaa Makkaa irraa dubbisnedha. Innis akka dubbii isaatti haalli biyya abbaa keenyaa Oromiyaa keessa jiru yoo ilaalte hedduu ulfaataadha. Haala kana keessatti immoo biyya jireenya baqaaf filanne keessa jiraachuuf jennetti immoo akka biyyicha keessaa baanuuf ajajamnee jirra jechuun dubbata. Kanaaf hanga mootummaa wayyaanee gaaffii lammiilee biyyattiif deebii sirrii hin deebisneetti boorus dhaloota kanas ta'e anaanis kan na eeggatu jireenya baqannaati jedha. Haala biyya keessa jiru yeroon ilaalu biyya kana irraa gara achiitti deebi'us waan hin deebi'ee baqadhu natti fakkaata jedha. Baqataan Oromoo Saudi Arabiyaa magaalaa Jiddaa irraa dubbisne. Borullee ofa deebi'ee baqatu na fakkaatu malee waan deebi'ee nagayaan biyya saalee akka hin fakkaatu rakkoo biyya keessa jiru kan oolu yoo walitti ramte jettu deebi'ee ofa baqatu na fakkaatu malee waan deebi'ee akka hin fakkaatu. Osoon galees ammas deebi'ee jireenya baqaatti dhangala'aadha kanatti jechaatti jirtu isa kanaaf fala maaltu ta'uu qaba jettee yaaddate kan dargaggeessa Oromoo tokkotti. Falli wanni ta'uu qabu tokkoffaan mirga kiyya ofii taphachiisuudhaaf ani haga haala tokkolleen qabu beeka mirga ofii kiyya mirga hin qabu. Kaba jedhee yaadu tokko mirga namummaa dhiisu lammata waan mirgoota argamuu qaban kaawwan dhiisu mirga namummaa tokko ofii kiyyaa ofirratti taphachiisuu qabu ani taphachiisuudhaaf baay'een xaarra beeka mirga san taphachiisuuf immoo ani hagam dalagee jedhe yoo laalu baay'ee xinnoodha mirga san immoo dalagee gaafa argame namni martuu ana qofa loosoon ta'ee namni martuu gaafa akkasitti mirga ofii san eeggate qalani ta'a jedhee yaadan gara kiyya. Dhaloonni abdii egeree hawaas dinagdee fi siyaasa biyya isaanii ta'an ilmaan Oromoo haala ulfaataa akkasiin sarbamaatti jiru sirna bulchinsa mootummaa wayyaanee kana jalatti kan jedhanii namoota nuyi dubbisne kanneenidha. Sirni wayyaanee kun hanga hundeedhaan fonqolchamuutti nageenyis ta'e tasgabbiin amansiisaan jira jennee hin yaannusii jedhaniiru. Imbaasiin Itiyoophiyaa kan Saudi Arabiyaatti argamu rakkoo nu mudatee jiru kanaaf furmaata nuuf kennaatti hin jiruu
جدو بي ساود عربيا اكبي يشيكي سابانوف كانوا عميشنوف يسيدة تمرموف يرو ترتي باتي تو كونچالي حفوس بكتان اسجرو نمني هندومتو بيكي ستي كامانيستي تين سامون ميدامي وان بيف وان غربية ايتوبيا تدي بيوف كوبي كبان هن فكاتني مي باتي سدفان يوم موغوتو وطبجي صدوم وان تيف إسا بود امو وان تو ولو ماني كاني لالو تاجي چوني اللي دوبتانيرو أنا أكاكي يتبعك نمي باية لحنجا ماتت نمي دلودا فولا تبعسة تنجيرو وكان بودا سرقان فين فولا تموسودي نما توقو نما ورقارة جاين كمي ودرا كبورة تلي سرقان فين فولا تمايدا نيتي كان ايدامو كان بودا غانا مهدون كان دلويو سودي ني دلقار عري كوفار مدى ما خدمنا نمي دلودا فليك انجيرو بيستا بيي نما كانو منا ماتي غارين أكابي أبا وفي هنجيرو كايو وانتيت اتججون مرتسادة توس جرينيا غمتشوك أبو ميتي كان جراتشات جرو جرو نموني دو بيزن كنين كأتين يبلو برزافي ككلو على شنكور جنة ميسر جنة واتيو مرتو فردوه ممسطو قرما بوبي برودو وريواري ليدو يا جروبي يا أرما كاتتانا مرما كمين أبسيت راي واتي يوم الدافرة موتمان ويانيس إرغم الدافيوت إمالي أغاتنو فياتي وان أكسيمان نانوف غوشوف ركتشات تجروس نتين فكاتو جدا وانو مدتو بيكون دندن لجا موتمان كوني سرورة تقونا لا امتاكي يات ديريس ينين وانو راتي غوشي راف امتاكي يات ديريس يري ساتفيتا كان ماريت تجين نتين موتمان تغافة إلالتو أجح أكا إلما أرمو تقو جرينيا بكاكنا أكامي تلالتا جرينيا بكاكا سلا يو بيكتا بي يكي ربي ينمانا ويهدن إن بكتاني بيكتا انجا يو تكو فوي بي منوات يو فوي يشوف بي يراباني بي يرا كمباني بي جرينيا بكاتو لسي بي بيكتا سين مولدني كيسن يوغي سكايون كيسن ala rakkisaa keessatti biyya baqaa keessa jirtu boorimmoo abjuuf mul'ina guddaa qabdu isa kana gaafa ilaaltan akka yaaddaniif akka karoorsitanitti isiniif dhugoomaatti jira biyyi baqaa kun wallaahi yeroo tokko tokkoon kukkuta hedduunatti nagaa baqataan oromoo jireenya baqaadhaan biyya Saudi Arabiyaa jiraatuu fi labsiin mootummaan biyyittii baase immoo kallattiin isa ilaallatu tokko yaaddoo jabduu qabaatus biyya irraa fagaanne jireenya gabrummaa keessa jiraannus hawwiin keenya oromiyaa wal boomti arguudha jechuunis hawwii isaa fi abjuu isaa egeree akkasiin dubbata. Daamshan naamuu danda'u gaa wallaahi bakkuttuyyuu bakkuma jirrutu gaa yoo biyyatti kan deebinis ta'e yoo biyya namaa keessa jiraannes bakkuma hundattuu gaa malee qabsoo keenyaa qabsoo sira jammarraa hin dafinna fiixaan baamnetti itti fuuqamna jedhan ilmaan Oromoo hundaaf dhaama. Daamshichi yoo biyya kamuu taanaan biyya baqaa keessas yoo jiraanne namni biyya ofirraa gara biyya namaatti baqa biyya namaarraa immoo yoo mirga isaatiin jiraachuu danda'e gara biyya ofiitti deebi'uufi gaa yoo silakaa yoo hin qabne ammas akka goonu hin qabnu deebi'uun keenya waan hin oolleedha biyya keenya.
keessatti yoo deebines biyya namaa keessa yoo jiraannes bakka kamittuu hanga qabsichaa fi tambaaf nuti akka cinnee irratti jechuu qabnudha. Ilmaan Oromoo maraaf kan hin dhaamu. Ayyeen daawwattoota keenyaa qophii jiruuf jireenya keenya har'aan dhimma jireenya baqaa ilmaan Oromoo biyya Saawud Arabiyaa irratti qabannee dhiyaanne asuma irratti xumurra. Torban qophii biroodhaan hanga walitti deebinutti jiruuf jireenya gaarii qabaadhaa kan hin isiniin jedhu qophicha qopheessuun kan isiniif dhiyeesse an Itichaa Guddataati. Barzafi kakallo